Dura dursoo suuraan tun suuratul muxaffifiin je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isi'ii 36, lakkooysi isi'ii 83. Isiin eega suuratul ankabuutii buute. Isiin suuraa makkatti maayyii buuterraayi. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Waylun lilmuxaffifiin. Muxaffifootaf laga ibiddaatu jira. Kan guyyaa boruu takkaa guyyaa qiyaama'aa isa seenanii itti gubatan. Muxaffifiin jechuun alladhiina idha iktaaluu ala annaas, isaan jara hoggaa namarraa waa fudhatu'uuf waan san saffaratan takkaa miizaannatan, yastawfuun, ni guuttatan, kan waa takka irraa hin ir'ifne. Wa'idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum, ammoo hoggaa waa namaa saffaran takkaa miizaanan, yukhsiruun, waan isaanii saffaranii fi waan miizaananiif duraa ir'isan. Alaa yadhunnu ulaa'ik, si jarri akkasitti nama miidhu sun hin beekanii takkaa hin yaadanii, annahum mab'uuthuun, akka qabri'ii kaafamanii waan dalagan kanarraa gaafataman, liyawmin caziim, guyyaa guddaa kan wanni jabduun isa keessa dhuftu. Guyyaan sun guyyaa qiyaama'aati. Yawma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin, guyyaa namni amrii rabbii waa hunda uumetiin qabri'ii ka'ee dhaabbatu, kan waan addunyaarratti dalagan hundarraa gaafataman, kan tole guddifamee jannata seensifamee, kan bade yookaa dalagaan isaa addunyaarratti hammaatte xiqqeeffamee ibidda seensifamee. Tanaaf jecha fuula rabbii dura guyyaa qiyaama'aa dhaabbatan. Duuba warri nama miidhu sun waan guyyaa boruu mudatu'uu taa'an yaadanii dalagaa hamtu'urraa hin dhaabbatanii? Kallaa, dhuga'aan inna kitaaba alfujjaar, kitaabni dalagaan kuffaaraa hanga isaan addunyaarra jiran keessatti katabamte, lafii sijjiin, sijjiin keessa jira. Sijjiin jechuun kitaaba wanni shayxaana fi ashkarri isaa dalage keessa jirtu. Takkaa sijjiin jechuun bakka rakkoo takka tan dachii torban jala jirtu. Bakkeen sun bakka shayxaana fi ashkarri isaa galu. Wamaa adraaka maa sijjiin, maaltu waan kitaabni sijjiin ta'e si beeysise? Waan inni ta'e nuutu sii hima. Inni kitaabun marquum, kitaaba katabamee dhume, kan irraan ir'anne, kan ittin ida'amne, kan hidhamee sijjiin keessa kaayamee guyyaa boruu banamee kuffaarri qara'ee dalagaa isaanii argu. Waylun yawma idhin lilmukadhibiin, guyyaa qiyaama'aa san laga ibiddaatu warra diinaa rabbii kijibsiisef jira. Alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiin, isaan warra guyyaa qiyaama'aa takkaa guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa hin yaanne kan waan aakhira'aa hunda kijibsiisan. Wamaa yukadhibu bihi illaa kullu muctadin athiim. Guyyaa boruusan nama dilaayee waa balleessuu keessa wasanaa baye malee namni biraa isa hin moromu. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, namichi guyyaa qiyaama'aa moromu sun hoggaa aayaanni qur'aanaa isarratti qara'ame, qaala asaaxiiru alawwaliin, qur'aanni oduu kijibaa tan warri dur katabe je'a. Kallaa, dubbiin akka inni je'uu miti. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wanni akkas isaan jechisiise dilii yookaa cubbuu isaan dalagan tan qalbii isaanii xureessitee haqa arguu dhoowwite. Maalif qalbiin akka birille'eeti, birilleen yoo xurooyte isiidhan ifin arganii nama birallee hin argan. Xuriin qalbiidha diliidha. Namni dilii dalagu dharaa fi dhugaa addaan hin baafatu. Tanaaf kuffaarri waan rabbiin je'u dhugoomsuu dida. Kallaa innahum an rabbihim yawma idhin lamaxjuubuun. Jarri addunyaa irratti rabbii isaanii morome sun guyyaa boruu rabbii isaanii argu irraa dhoowwaman. Ammoo argaan rabbii aakhiraatti jannata hundarra caaltii. Kaafirri argaa isarraa hongayu'uun qixaaxama. Kan mu'minni rabbii isaa ganamaa galgala argu'uun qanani'u. Thumma innahum lasaalul jahiim. Ormi kuffaaraa sun argaa rabbii isaanirraa hongayu'uu wajji isaan warra azaaba seenu. Thumma yuqaalu haadha alladhii kuntum bihi tukadhibuun. Duuba eega ibidda azaabaa seenanii wanni isaanin je'amu, ibiddi amma isin dhandhamtan kun kan addunyaa irratti dhugoomsuu diddanii nama inni ni jira je'u kijibsiiftanii gubadhaa isaanin je'ama. Kallaa, dhiisi, dhugumaan inna kitaabal abraar, kitaabni dalagaa mu'mintootaa kan warra dhuga'aan amanee keessatti katabamte, lafii cilliyyiin, cilliyyiina keessa jira. Cilliyyiina jechuun kitaaba dalagaan gaarin mu'minni namaati fi mu'minni jinni'ii ammallee malaayikan dalayde keessa jiru. Takkaa cilliyyiina jechuun bakka samii torbeeysa'aa keessa arshii jala jirtu. Wamaa adraaka maa cilliyyuun. Waan kitaabni cilliyyiin ta'e maaltu si beeysise? Waan inni ta'e nuutu si beeysisaa sii himaa. Kitaabun marquum, inni kitaaba katabamee irraa hobbayame kan ittin ida'amne kan irraan ir'ifamne. Yashhaduhu almuqarrabuun. Kitaaba dalagaa mu'minaa san malaayikaa sami'ii hundarraa nama akka rabbitti dhiyaatutu arga, namni biraa arguun dandayu. Innal abraara lafii naciim. Warri rabbii isaanitiif qajeele aakhiraatti ni'maa yookaa qananii jannataa keessa qubata. Cala al-araa'iki yanzuruun. Jannata keessa sire irra ciciisanii yookaa tattaa'anii waan Rabbiin isaanii kenne qananii bal'oo laalan yookaa daaw'atan. Ta'rifu fi wujuuhihim nadrata naciim akka isaan gammachuu qanani'ii keessa jiran fuula isaanirraa beeyta. Yusqawna min rahiiqin makhtuum warri jannataa sun farshoo qulqulluu obaafaman tan waan farshoon addunyaa taaterraa qulqullooyte tan qadaadamtee isaanii dhuftu kan isaan malee namni biraa hin banne. Khitaamuhu misk urgaan farshoo sanii akka shitto'ooti kan hoggaa dhuganii irraa bayan urgaan isi'ii akkaa mul'attu. Wafii dhaalik haala warri jannataa itti jiru waan isaan rabbirraa argatan keessatti falyatanaafasil mutanaafisuun warri waan san argatuu fedhu yookaa kajeelu hundi haa itti wal doggomuu ibaadaa rabbii heddommeeysu'uun waan rabbiin dalagaa je'een dalaganii waan inni dhiisaa je'een dhiisanii. Wamizaajuhu min tasniim wanni farshoo aakhira'aa tan hoggaa dhugan akka shitto'otti urgooytutti makamu waan tasniim je'amu inni caynan yashrabu biha almuqarrabuun waan dhugaatii kan akka ija bishaanitti yaa'u mi'aayaa wanni dhugaatii kan isaa olii hin jirre kan warri rabbiin akkaan jaalatu irraa dhugu sanirraa farsho'otti makanii obaasan. Farshoon aakhira'aati fi tan addunyaa maqa'aatu wal gaxxama malee akka tokkoo miti. Maaliif farshoon aakhira'aa ni urgooyti tan addunyaa ni ajooyti ammas tan aakhira'aa mataa naman dhooytu naman macheessitu naman haqqisiiftu waan hamtu'utti naman kaaftu ammoo tan addunyaadhaa mataa nama dhooyti nama macheessiti nama haqqisiifti waan hamtuu akka sharmuuxummaa nama arrabsu'uu hundatti nama kaafti. Duuba namni farshoo addunyaa tana dhuge tan aakhira'aa hin dhugu. Inna alladhiina ajramuu warri dili'ii kuffaarri kaanuu min alladhiina aamanuu yadhakuun addunyaa irratti warra rabbitti amanetti kofluu turan xiqqeessuu jecha. Wa idhaa marruu bihim hoggaa ormi mu'minaa isaan bira baye yataghaamazuun qeeqan wal agarsiisan takkaa nyaaran itti akeekan isaan tuffatu'uuf jecha yookaa xiqqeessu'uuf. وإذا انقلبوا إلى أهلهم أرمي كفاراس هقا جرى والرئيساني ديبئا انقلبوا فكهين إساني ميتا أمة إسلاما ميتانين جمدوا كنين همتو هقا والجين أرم مؤمنا دبتنين dhaaddatuutu mana isaanitti deebi'a takkaa deebi'an. Wa idhaa ra'awhum ormi kuffaaraa sun hoggaa addunyaa irratti orma mu'minaa ijaan arge qaaluu inna haa'ulaa'i ladaalluun wanni isaan je'an jarri kun warra karaa yookaa aadaa teenyarraa baye Islaamayanii sanama takkaa taabota nuti ibaannu takkaa gabbarru nu wajjiin gabbaruu dhiisanii. Duuba Rabbiin akki je'e: wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ormi kuffaaraa kun namni warra amane san dalagaa isaanii eegaa je'ee isaan erge yookaa gidde hin jiru. Maaliif orma islaamaa kana ija irra kaayatanii karaa hundaan isaan xiqqeessuu yaadan? Si wanni isaan warra amanetti dalagan sun kan irraan kafalamne, kan akkanumatti lafa baddu seyanii akka guyyaan qiyaama'aa dhufee ormi mu'minaa kuffaara isaanitti kofluu turerraa biiluu yookaa gadoo hin baane seyanii. فاليوم الذين آمنوا دوب أرأ guyyaa qiyaama'aa kana warri addunyaa irratti Rabbitti amane kan ormi kuffaaraa xiqqeessuu ture من الكفار يضحكون orma kuffaaraa sanitti koflan xiqqeessuu jecha waan isaan addunyaa irratti isaanitti koflaniif. على الأرائك ormi mu'minaa sun mana isaanii keessa siree jannatarra ciisanii yookaa tattaa'anii ينظرون kuffaara qixaaxamu laalan yookaa daaw'atan. Duuba hoggaa kuffaara qixaaxamu argan kofla itti gallakkisan akka isaan addunyaa irratti isaanitti kofluu turanitti. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Duuba kuffaarri waan hamtuu dalaganirratti qixaaxaman moo hin qixaaxamne? Qixaaxaman jechuu.